Akka dippiloomaatii Yuunaayitid Isteets sadarkaa olaanaatti ministirichi dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Antooni Bilinken gara Afrikaatti imaluun kun marsaa lammaffaa ta'uu isaati. Afrikaa Kibbaa seenuudhaan kan daawwannaa biyyoota Afrikaa sadii jalqabuuf jiran aangawaan Yuunaayitid Isteets olaanaan kun haasawa isaanii Dilbata dhufuu irratti tarsiimoolee mootummaan isaanii biyyoota Afrikaa uffee Saaraa gadiif qabu laalchisee dubbii ijoo dhageessisuuf jiru jedhamee eegama. Dhaabbata Yuunaayitid Isteets Institute of Peace jedhamurraa Jooseef Saanii Bilinken rakkoolee Afrikaaf furmaata Afrikaa waan nutti himtan dhaggeeffachuufan dhufettiin jechuu malaa jedhan. We are there to say what are the existing solutions and how can we support. So we are not leading the way. Furmaanni amma lafa jiru maal akka ta'ee fi maal akka isaan gargaaruu dandeenyu ilaaluudhaaf achitti argaman. Kanaafi deemsicha irratti nuti dura deemaa miti. Yoo qilleensa oksiijinii naannicha keessa jiru ofuma fudhatte, jechuun waan mara yoo ofii kee dubbatte, dandeettii ofii waa uummachuu isaanii ajjeestee jechuudha. Wabii dhabiinsi nyaataa, daldalli qonnaaf uummata ardiitti irra jireessi dargaggeeyyii ta'aniif carraalee uumuu kanneen jedhan ajendaalee Bilinken keessaa warra tarree duraarra jiran ta'uu malan. Kana malees, waraansi dhiyeenya kana Riippaabilikii Dimokiraatawaa Koongoo keessatti geggeessame mootummaa Ruwaandaaf ka DRC gidduutti wal muddiinsa uumee jira. Riippaabilikiin Dimokiraatawaa Koongoo yookaan DRC'n Ruwaandaan garee riphxee loltootaa Koongoo M23 jedhamu gargaaraa jirti jechuun balaaleffatti. Garee mirga namoomaa sadarkaa addunyaa Human Rights Watch irraa Nicole Widersheem akkas jechuudhaan haala jiru Skype'n Sagalee Ameerikaatti himan. Violence has increased. Civilians are getting killed in eastern DRC. We want to see the U.S. government get agreement by Rwanda and Uganda to stop. Hookkarri dabalee jira. Riippaabilikii Dimokiraatawaa Koongoo keessatti siiviilonni ajjeefamaa jiran. Ruwaandaaf Ugaandaan kanneen hookkaricha oofaa jiran humnoota M23 gargaaruu dhaabuuf akka waliigaltee mallatteessan taasisuu qaba mootummaan Yuunaayitid Isteets. Kun ajandaa keessa jira abdii jedhuun qaba. Ministeerri dhimma alaa Bilinkan Ruwaandaaf Riippaabilikii Dimokiraatawaa Koongoo deemuuf jiraachuun isaanii nu gammachiiseera. Kana malees, DRC'n filannoo baay'ee barbaachisaa ta'etti deemaa jirti. Dhaabbatas Yuunaayitid Isteets keessa jiru kabiraa Brookings Institute jedhamurraa Maayikil O'Hanloonis hoogganoota Kinshaasaaf Kigaalii jiran waliin dubbachuun deemsa kallattii gaariidha jechuun dubbatan. I think if Blinken explains that America's support for each country is going to be partly contingent on their improvement of their democratic and human rights and anti-crime, anti-corruption. Deeggarsi Ameerikaan tokko tokko biyyaaf kennitu fooyya'ina eegumsa mirga dimookiraasii fi mirga namummaa irratti, akkasumas malaammaltummaa ittisuudhaaf carraaqqiin godhame irratti akka hundaa'u Bilinkan waan itti himuuf jiran natti fakkaata. Dhaamsa akkanaa achi deemanii itti himuun waan sirrii fi sababa amansiisaa qabudha. Daawwannaan Bilinken kun daawwannaa ministiriin dhimma alaa Raashaa Sergee Laavrov biyyoota Afrikaa keessatti geggeessan hordofee kan ta'e fakkaata. Laavrov hanqina dheedhotaaf rakkoo nyaataa Afrikaa keessatti uumameef sababaan weerara Raashaa Yukireen irratti geggeessite utuu hin taane uggura biyyoonni gama lixaa Mooskoo irra kaa'an akka ta'etti balaaleffatan. Raashaan oduu dogoggoraa akkanaan duula Afrikaa keessatti geggeessiteen yaada uummataa akka mo'attee jirtutti dubbatan Joosef Saanii. But it is important for the United States and the West to up their game in terms of informing Africans and African countries. I think to set the Yuunaayitid Isteetsii fi biyyoonni gama lixaa lammiiwwan Afrikaa fi biyyoota Afrikaa waliin dudubbachuudhaan oduu dogoggorsaa akkanaa sirreessuun dorgomicha moo'uun dhimma baay'ee barbaachisaadha. Akka Joosef Saanii jedhanitti, muummichi ministeeraa Yuunaayitid Isteets Antooni Bilinken duula oduu dogoggorsaa